jaarraan dhibbaan duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa Oromiyaan akka biyyaa afaan isaa Oromoo biyyilleen Oromiyaa aadaa fi seenaa qaba seeraa fi heera qaba mootummaa ofii qaba mootii ka ofii qaba seera ofiitu mata heera ofii murata sirna abbaa gadaatiin waggaa 8 dabareen wal bulfata jedhee seenaan dubbata ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata ollaa kenna ka ture mootii warra habashaa biyyattiitiin ni cabsuuf biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa galaana qaxxaamuree didisee dhufe ture abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo 4-5 ofirraa rarriqiree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaa naasoo ka jiru haa dhagahu eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wante rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rarre malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceesisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise sabni Oromoo goota eenyu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanum malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gaxiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate goobana ilma daaqee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Goobannis karaa beeka dhufaatii isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee. Malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan bolubaan bultan jechuudhaan akka nama nagaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaarraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa goobanaatiin biyya teenya nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee dagun lafatti kufe goobanootatu daysiisee xurree seenanii malee xurree baaniin cufe akkasitti kaleessa goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabama. Yakkama akka kanaa nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kanaa nurra ijaarti gantuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kanaa nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kanaa nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa iddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchinen sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fida gocha goobana kanaas hin fudhatina dida keessattuu kun hidhamaa goobana moodarni hama ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu goobana warra qabsoo sabaata dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feesisu. Sena wadale, yo can sena es un money dale, yo can sena es un money dale. Obvio sena wadale, yo can sena es un money dale, yo can sena es un money dale. Naftanya darkina jete, tefuma ufi jalati awale. Kai hadik faate biye irti da jaate abiyot kabine yaate nurra ka gaate naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale kai hadik faate biye irti da jaate abiyot kabine yaate nurra ka gaate goobana jarra dikkami tokko faata huudhaan
seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraatti kamii tokko ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraatti kamii tokko ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraatti kamii tokko ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee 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 Dagahi gafin kakate ya warra amana nyate ya warra amana nyate tadi kagaro kareti angko ummatati bate gafin ummata kaleta kakapso irratti kate talupu irratti bate tabin tate Enutu debi da debi, oti bineensi nyaate, badhaatu isee mataate, badhaadha jedhaa gabbaate, tasaasa namaa mukaate. Dagahi gaafin kakaate, dabbaloota reeta taate, kadii gagaroof garreetti, titiisa alaata chaate. Titiisa alaata chaate gaafiin uummataa galeessa takabsoon irratti kaate talubbuun irratti baate deebii hin deebine taate ati yoo mangootti baate deebii deebisaanuu taate uummataan falmutti kaate yaa goobana har'aa goobana kaleessa uumamni keessanuu Oromoon uumamne Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromuma keessa erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa gaafii Oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa Oromoon tokkocha Oromoo kam jaartaa Oromoo kam diidaa waggaa lama jiiftee filannoon gadhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida tasa hin taarini filannoon dabartu sin filannuun jiida hin baratta malee batii teessan irraa barachuu hin dandeenye osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessan isin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne Amana kennalee isinii kennanne kursiirra isin kenne Amana kennalee karatti nyaatanii bakkaan nuuf hin genne waan dhufuu hin beeku namni waan dabarseef waan dabarten beeyne guddifne gattina akkana nu gootani jennee nuti nayne aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne nurraa bu'i jennee warwaachutti jirra mana jala teennee maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhahuu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u ishoo oola baatumee dhaagaa baate dhaabde nagaa buufte seenee Toophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafattee sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafattee turin taatuu dhiisi
karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte. Ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa. Hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan. Hojiin kan kee kun addunyaa maqaleessi kenne badhaasa. Gaafii keessa galchee qaanesse mataansa. Hojii fi walakka maqaa waraanaatti waraana leenjifte irratti bobbaafte. Ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte. Isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa. Maaliif sabni kenna jidduu lamedhuma sababni isaa